Fashalli fashalaa'e. Sumuyyee giiftiin naan kennin, maaliin naan kennin? Giiftiin naan kennin, maaliin naan kennin? Obboleettii keetii wal na barsiisi. Geesse hin ta'amu hin ta'u sumi. Obboleettii sumee fuuchuun qaba. Dirqama. Firooma sumeen barbaada. Kottu taa'e. Yaadammaa waalalaa, yaadammaa waalalaa. Sumee koo hin ta'amu hin ta'u. Natti min ta'a yookiin ta'u naan jedhe. ይሆናል ወይም አይሆንም nin jedhe. Copy link godha, waan gudii dhageessu. Deeggartoonni keessattuu Agartuu Miidiyaa. Deeggartoonni Agartuu Miidiyaa copy link ni ta'a jetteetti sumeen. Sumee isii kamishii ni ta'a jette. Sumee kan biraati isiin ta'u jetteetti. Sifan kenna, wallaahi sumee naa kennuu qabda. Please. Please, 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 sumee koo. Wayyo. Kabajamtoota jaallatamtoota keenya. Waa dubbachuun hin taati. Mee hordoftoonni koo kaa isintu namarraa gati ta'ee fi anaa miti kan isin marra'u. Isintu namarraa gati ta'ee fi. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam Sumiyyee. Waliigallee irra miti? Turtaa mubee. Mi'ootii qabadhuuti. Ni taati himannuu ijoollee himannuu himannaa qabna. Himannaa dhuftanii hin jedhinaa garuu. Jalqaba irratti salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu obboleewwan keenya? Nagaa keessanii? Baga nagaa taatanii. Biyya Yuunaayitid Arabitti hadha sagantaan hin qophaa'e miti, inuma sagantaa takkaa qophaa'e hin beekne qophaa'e. Maaliif beektu? Jalqaba irratti galma nu isinii qopheessine qoy baankarii dawwalara. Mana galeera, abdiyaa dawwali ishee abdiin gadi beekee. Na wajjin jira. Wajjin jirra, Iskindirii wajjin. Ishi biroo koo. Kabajamtoota jaalatamtoota keenya. Akkuma beekamu biyya Yuunaayitid Arabtti akkuma beekamu galatooman warri mootummaa hojii keenya ilaalanii, sagalee uummataa ta'uu keenya ilaalanii eeyyama erga nuu kennaniin booda anaa Dubaayin jiru eeyyamni koo ba'e. Sana booda Dubaay irraa gara Keeroo cancel godheen obboleessa koo cidha obboleessa koo Haazim dhaqeen Itoophiyaatti argiteetu kabajee erga xumuree kee eeyyama koo fudhee Finfinnee magaalaa naannoo Furiitti intinaa koo qopheeffadhe. Sagantaa koo qopheeffadhe. Ergan sagantaa koo qopheeffadheen booda Dubaayitti ta'uu qaba jalqabni kanan jedhee murteeffadhee fi waan hattuun baay'atuufi dhugaa dubbachuun fudhaman kutuqaa walitti himna. Waan acbarbaarummaan wanti danuun baay'atuudhaaf iyyee sitti goone. Haa ta'u malee yaalii danuu yaalame. Sagantaa hambisuudhaan wanni hin godhamne tokko hin jiru. Geessanii sagantaa hambisuu asumatti manna. Maaliif asun tura waan ta'eef abbaan na wajjin haasa'uu barbaade, isaabata waraaruu barbaade, ani waa'ee biyya tokko, waa'ee keeroo dhumatti haasa'a, waa'ee Itoophiyaa dhumatti haasa'a, waa'ee asiis asumatti haasa'a. Shororkeessitoonni akkuma ijoollee shamarranii shororkeessee baree shororkeessuudhaaf wanti inni hin goone hin jiru. Galma nu jalaa hambisuus galma duraan eessatti waamne anaaf asliin Aljawhaar Center. Aljawhaar. Aljawhaaritti si waamne miti yaadattu? Maaliif hafeettanii nu gaafattanitti nu hin gaafanne, nus isinitti himuu hin barbaanne. Akkuma hafeetti hafe. Aljawhaar Center jechuudha galmi. Hafus abdiin kutannee Mubaarik keessan isa waa sodaatu miti. Ijatti quboona kaan ildiimmaan minaaminii minaaminiin ana duubatti nan deebisu. Inumaayyuu surprise taatu amma. Surprise taatu jechuudha. Maaltu godhamee galatarraa silaa kaasuun qaba. Xumurarran galateeffadha. Warri hadha dhufee leencota. Wallaahi viidiyoo keessan tokko tokkoon irra taa'ee ilaala. Warri hadha dhuftan jechuudha. Warri ooltanis galatoomaa, rakkoo tokko hin qabu. Abshiraa. Waan isin oolcheef abbaa isin oolches hin beekna waan ta'eef galmiyyuu nun geenye. Argitaniittu, alhamdulillah. Inuma milkoofne, miidiyaa biyya kanatti eebbifame keessaa haala gaariidha. Waan danuutu deeme nan obse, abbaa obsaate garuu alana obsuu dadhabeera. Waan danuutu deemee shiirri keessaan xaxamee tokkoffaa holollii geggeeffame. Nu maal jennee ummataan maallaqa jarroo hin beeku. Maal jennee ummata keenyaan maallaqa hagas qabadhaa kottaa jennaa miti. Callifneedhuma abbaan barbaade support godhu miidiyaa isaa, abbaan barbaade immoo ha dhiisu. Kanaafuu kanan jennu sanan jennuu jennee turre. Xumurarra koree wal ga'ee diraama 100 ijoolleetti isin ulfaattu, Agartuu Miidiyaas isinis hin jaallatti, diraama 100 haa ta'uu jedheen. Yoom? Edadha, eda murteessine. Jennaan ishi tolee jennee dubbannee, koreedhuma warra as jiran wajjin mari'annee, ishi erga isin jettanii jennee, namni dhabes immoo akka carraa dhufee dubartiin tokko farankaa qabu, Agartuu Miidiyaas nus jaallataa, maallaqa dhabuu dandeessi, yoo akka carraa dhabde ola galtu akkasumaan jennee eeyyama goonee, ishi jennee olii gallee xumurre. Maaltu maal ta'ee? Dhugaadha, miidiyaan keenya biyya kana keessatti eeyyama hin qabu. Dubaayin keessatti miidiyaan keenya eeyyama hin qabu. Garuu biyyatti qabna. Akka inni hin eebbifamneef tokkomaatu kenname. Tokkoffaa hololatu uummata keessa geggeeffame. Holola maali? Miidiyaan kun miidiyaa mootummaan biyya kanaa beeku miti. Namni achi dhaqxan hundi keessan bakka itti qabamtuudhaan uummanni jalaa hambifameera. Tokko. Lammaffaan nus itti beekanne. Nus itti beekanne, nus nama hololaati, keessaan irratti hojjennee cidha qopheessine. Cidha qopheessinee obboleessa keenya Maammee kana kunoo mushurraa goone jira kunoo laa. Mushurraa goonee qopheeffannee jennee kaanee maal gochuun itti jenna. Sargii intinaa jedhu baanaariidha, baanaarii sana dhiibne, walla baanaarii isinitti agarsiisu, baanaarii maal fakkaatu birrii Itoophiyaa gara 30,000 meeqaan hojjetameetiyyuu hambifne jechuudha. Maaliif baanaariin hin fannifamnedha. Hojii nu qabsiisuudhaaf irratti walii galanne, warri waa saamanii baran, warri shamarran saamuu hojii jaraa taasifatan, warri miidiyaan kun akka inni hin dhaabbanne barbaadan walii galaniiti ijoollee miskiinaa dhuftee nu eebbisiisuudha achitti wal geessu wajjin walitti nu qabsiisuudhaaf shiira shiiran jechuudha. Shiira sanaaf kunootti la sin agarsiisa. Kunoo. Baanaarii farankaa dhabnee naamni sun taane baanaarii qopheessineerra 2001tti kunootti la. Wallaahi baanaarii qophaa'e tafe walitti naqqaane kanu. Nu obbolaa keenya irra rakkoo ga'uu hin dhumne nu. Yoo danda'ame rakkoo furuu karaa nagaatiin, yoo hin danda'amne immoo gara walitti deemnu jennee kunoo baanaarii kana qopheessinee turre, baanaarii Agartuu Miidiyaatti. Adda argitaniittu arginu. Agartanii? Baanaarii haala kanaan qophaa'e hin hafu. Maaliif nama beektu? Baanaariin haala kanaan qophaa'e maaliif hafee? Sababii namni nama qabaachuun gaariidha. Nama nu jibbu nu akka qabnu, nama nu jaallatu danuu qabna waan ta'eef informationii nu qaqqabe jechuudha. Yoo baanaarii miidiyaa laxxafatu, biyya kana keessatti immoo wanni namni itti wal kuffisu seeraan biyya kanatti namni harkaan wal hin qabu, poolisiin asii dadhabsiisa. Baanaarii yeroo jarri laxxafatanii sagantaa jaraa eegalan poolisii itti nannee immoo ijoollee waraqaa hin qabne fa'i dhufaa. Yoo kana baafnee dubbanne namni hin sodaata. Kanaafuu maal gochuu qabna? Protect gochuu qabna nama kana. Nama kana akkamitti protect gochuu qabna? Nama keenya kottaa sagantaa keenya nu eebbisiisaa qofa osoo hin taane, akkuma ta'etti liqimsiinee callimnee baanaaricha mul'isuu hin qabnu. Akkuma jarri seera beekanu seeraan nu xaqqoodhaa barbaadanii, nus immoo baanaaricha hambifnee sargii fakkeessineeti sagantaadhaa akkuma ta'etti galatoomanu. Moluu ta'e akka sana jechuun baanaariin laxafamin, beeksisni intinaa achitti irratti hin hojjetamin, akkasitti xumurannee, alhamdulillah rabbil alamin, waan isin dhibu inumaayyuu milkoofnee baane. Galatoomu ummanni kan hojaa garuu hin saalfate, warri kana godhe hin saalfate. Isin beekna eenyuun akka taate, hattoota. Ani abbaa fedhe sodaadhu, dhageessanii inumaayyuu ofitti na jabeessitan. Kana booddee abbaa feetee kee akkasin kanaa ol gootan nan beeka. Badaan isin salphise. I am sorry isiniin hin jedhu. Badaa isin salphise, agartuu miidiyaa tun dhufin akka dhuunfaattuu badaa isin salphise. Amma immoo inshaallah umrii nu haa dheeressu. Ammanaa iyyuu nu dhiiftanii, wallaahi galatooma. Ammanaa iyyuu agartuu miidiyaa difratii qabaate Dubaay irratti xiyyeeffate, walakkaa biyya United Arab keessatti akkasitti eebbifamuu isaatiif galanni kan ijoollee Oromoo, galanni abbaa Obsinaan Nasriyaan Olee galatoomu, Sabboonaa Maammee Koreen guyyaa hadhaan wajjin dhaabattani hedduu galatooma. Ijoolleen Oromoo immoo dhuftanii hin hafnu jettanii irratti argamtanii nu boonsitanii tolloo nutti tollaamee ture. Wanni ijoolleen danuu meerree baanaariin maal jettanii gaafataa turtan. Baanaarii nageenya keessanii dhiibne. Warri waa saamee baree fi waa hatee baree, harka hatee baree dumujuu socho'aa jedhan. Hattoonni laafaa miti, humna qabu isiniin jedheera. Maallaqa guddaa baasanii achirratti ijoollee Oromoo achirraa aarsiisuudhaaf. Sababii nuyi sababni immoo inni maaliif hanne hin jiraanne, maaliif saamne hin jiraanne, maaltu jara galchinaan aleen immoo miidiyaa kana jaamsuu qabna, jarallee hidhaatti galchinee waggaa 10 15 hiisisuu qabna jedhaniiti waa yaadanii. Kanaaf baanaariis dhiisne. Nun dandeessanu, Rabbin nu waliin jira. Nu dhimma dhuunfaa walirraa hin qabnu, dhimma dhuunfaa isin irraa hin qabnu. Birrii ijoollee hin hatinaa, hin saaminaa, qulqulluu hojjetan. Akkuma jara sabboonaa kana, akkuma jara Maamman namoota hedduu hojjetataa jiranu, qulqulluu hojjetadhaa isiniin jenne malee waan isinitti hin balleessine. Walumaa galatti ijoolleen Oromoo guyyaa hadhaa akka sagantaan kun milkaa'u dhuftanii irratti argamtani, galanni koo umrii koo guutuu si galateeffadhaa jiraadhaa. Galatoomaa, ulfaadhaa. Wallaallee miti, Dubaayitti akka waa wayii uumamu wallaalleetu hin taane, dirqama asumatti eegalamuu qaba jennee gatii murteessinee fi nuuf jiraadhaa, galatoomaa. Warri immoo Dubaayin keessa teessanii hirmaachuu dadhabdan, sodaachifamtanii, sobanii diraama 1000 ol galuun isiniin jedhanii, maa saamicha dhufne moo? Saamicha wayii dhufne moo? Akkamitti ilma namaa tokko waan inni jaallatu, miidiyaan inni jaallatu, birrii ammanaan support godhi, birrii 1000 kenni akkamitti jenna? Hin jennu, hin jennes, hin jennus. Awwannan isiniin jechuu dhufe, viidiyoo amma isinii hojjedheen kee like, repost godhaa. Wallaahi galatooma. Agartuu miidiyaa ni guddata, ni mul'ata, haqa shamarraniis ni baasa, ni hojjeta. Istuudiyoon guddichi magaalaa Finfinnee keessatti ni dhaabata. Dhageessanii quba qabaadha. Warri immoo irratti hirmaachuu dadhabdan gara onlaayiniitiin beellama qabanne, inshaallah wal argina. Dhugaa isin jaallanna. Koreen guyyaa hadhaa of kennitanii wanni dhufti agartuu wajjin nutta dhuftu. Ijoollee shamarranii mana xalabaatii baatanii wanni dhufte agartuu wajjin nutta dhuftu jettanii irratti argamtan galatoomaa, ulfaadha. Viidiyoo isinii hojjedheera, jecha isinii hin qabu. I love you. Isinin jaalladha. Inshallah karaa onlaayiniitiin support gochuu dandeessu. Istuudiyoo egaa hawwataa ta'e biyya keessatti kan immigireeshiniin. Mubee isa warran fuudha jedhe yoom ibsaata tummatatti. Agartuu miidiyaati jecha warra fuuchuu qaba siin jedhe. Shira wayi shirame, shirichi intalaadha. Warreen hundi hin beekanu sharrii kana. Maaliif nu jalaa sodaatu inni dhossine. Agartuu miidiyaa biyya kana keessatti eeyyaman qabu. Kanaafuu jennaan maqaa eeyyamaatii qes dhageessanii ummata achi dhaqes, ummata achi irratti argames, maalis achirratti qabsiifna namni ture. Uummannis gaa booddeetti hin jenne hin argine shambaa nu godhee jechuudha. Bashannanni baangiiddii madarakii qabatee, dhageessanii, madarakii banee jechuudha. Lubbuudha haga lukkuutti waan qabu kenne. Maammeen immoo nama mushurraanuu turedha. Utuma waa dhufe maammeen tokko beelloo uffachiifatee qopheeffatee achi keessaa qaba. Inni illee suufii uffatee dhufe. Maal gochuu beekta? Yoo waa dhufe achumaan sargii gochuudhaaf qophoofnee turre. Alhamdulillah. Nagaan xumurre. Waan naan nagaan xumuruudha. Ulfaadhaa, galatoomaa.